Haa deemtu abbaa kakuu hin harkisin. Muudii sitti qabachuutti jirti waan deemtu tokkoof illee hin qabdu jechuudha. Muudii sitti qabachaa jirti malee muudii sitti qabachuu fi anaan na aarsuufi jechuudha. Maaliif jennaan yoo isheen deemte ani nan gammadaa mitiire abbaan kakuu immoo dhiisi gaafa inni jedhuun annan aaraa miti kanaafidha jechuudha. Haa deemtuu dhiisi. Ani akkuman sitti mee akkuman sitti haasee abbaa kakuu akkan sitti haasa'u akkan sitti dubbadhu hin dubbatin asirratti illee bahee lafa lafaanii asirratti illee bahee hin dubbadhu waan hin hojjedhu lafa jalaan hin qotee deema malee asirratti ol ba'ee homaa waa tokkoyyuu dubbachuu hin danda'u jechuudha. Waan hiccitiidhaan hojjechaa jirru atillee hin dubbatin anillee hin dubbadhu jechuudha. Maaliif jennaani yeroo dhiyoo gidduutti nan galaa sapiraayis taataa jechuudha. Yeroo dhiyoo gidduutti. Amma namoonni tokko tokko ofii itti heerumuu fi jiraa jaallatte jiraarra qabamte ee jiraa nan jaalladha nan kabaja. Isa nama tokkummaa, isa obbolummaa jiraa nan jaalladha, nan kabaja. Amala waan qabuuf miidhama isaan fedhu jechuudha. Maaliif gaafa akka ittiin fayyoon mataarra baatee taphattu hin fedhullee ijaan arguullee hin barbaadu jechuudha. An dubartii dhiira mootu hin jaaladhu jechuudha. Ilaa filaameedha yoo wajjin bultu malee dubartiin dhiira boonaanii hin jaaladhu an dhiira gara laafessaa jechuudha. Kanaafuu jennaan ofii kiyyaa itti heerumuu osoo hin taane isa dhugumaasaa jechuudha. Isa dhugumaasaa seriously isa dhugumaasaa jechuudha. Sayyuu kiyya fuusisee isin argisiisa abbaa kakuu. Sayyuu kiyya hin bareeddii miti hin bareeddii miti. Yaa Rabbi namumti akka ishee bareedu addunyaa kanarra hin jiru sayyuu kiyya jechuudha. Namumti akka ishee bareedu addunyaa kanarra hin jiru. Hin sobdinaa jettu gaafa galu ji'a 5 booddee insha'Allah nan gala yoo Rabbi jedhe jechuudha. Ji'a 5 booda nan gala hin argitu. Sayyuu koo jechuun barana eebbifamti. Torbee kana keessa eebbifamti. Torbee kana keessa eebbifamatte dheengadda dawwalee fi ture. Feesbuuk irra jirti jechuudha. Moobaayilii dheengadda dhiyoo bitee fi galchee isinitti himeen ture iyyuu beektanii. Moobaayilii bitee fi galchee telegiraamiidhaan barachaa turanii barumsa jechuudha. Barana eebbifamti jechuudha. Kanaafi gaafan galu amantiin isaanii tokko mucayyoon jedhe kaa mucayyoon pheenxeedha. Ilaal namni kabajaa qabu kuni namni ganamaa galgala niitiin gubdu kuni mucayyoo bareedduu amala qabdu kana fuuchuu qabachuudha abbaan kakuu. Dirqama galee fuusisuun qaba mucayyoo kana. Tu maal jette naan jedhe isheen amma tufe kanani arraaba yoo hin sobdi jettanii jechuudha. Waan ofii kiyya jaalladhu naman ofii kiyya jaalladhu filadhaafi jechuudha malee ani amantiidhaaf iyyuu ani abbaa kakuu yoonni fayyoo dhiisee amantii kiyyaaf iyyuu isatti heerumuu hin danda'u jechuudha. Maaliif abbaa manaa kiyya kan na jaallatu kan na kabaju amantii kiyyaaf jecha dhiisaa jira. Hin dhiisne guutummaan guutuutti amantii kiyyaaf jecha dhiisuutti jira jechuudha. Kanaaf amantiin kootii fi amantiin abbaa kakuu garagara. Silaa otoo ta'e baxaam das biloonyaal unat argadheeti argameeti abbaa kakuu argadheeti. Silaa otuu ana ta'e amantiin keenya tokko ta'e argadheeti. Wal jala dabarsa. Kanaafuu jennaan sayyuu kiyya dirqama fuusisuun qaba. Intalli kuni garaan ishee gubatu akkuma gubatetti itti fufuu qabaa jechuudha. Akka isheen na gubde inuman gubaa yoon sayyuu kiyya hin fuusisu ta'e inuma argitu. Inuma argitu waan hin jedhin dhiisuu hin dhiisuu karoora kooti. Karoora kooti kaayyoo kooti mucayyoo akka bareeddu gaafumaan galu argitu. Isinittiin immoo gaafan galu inuma argitu jechuudha. Sayyuu koo tokkotti tafee jira warri sayyuu sadiin qabaa sadan isaanii lama hin heerumte dheengadda akkuma isin beektan beelloo kireessee fi beelloo kireessee fi wallaa ofii kiyya uffata aadaatiin hin heerumaa inni uffata aadaas bitattee jennaani ofii kiyya beelloo kireessee fi jechuudha beelloo lafarra harkistee heerumtee jechuudha sayyuun koo sun mucaa kiyya naa guddifte baay'ee jaalladha ishee amma eebbifamaa jirtu kanaa immoo moobaayilii bitee ergee fi kanaafi dirqama feesbuuka isaa'uu feesbuuka seeyyuu abbaa kakuutii ergeera bara. Wuy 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 afaanii nabaate yaa rabbii kiyya maal si godha wallaahi afaanii nabaate hin dhaggeeffattee laata fayyootti naga dhumaatti keessaan muree baasa sagalee kana maaliif jennaani akka isheen dhageessu hin barbaadu waan ta'eef nan dhossaa nan dhossaa afaanii nabaate dubbiin afaanii ababbaati mana yeroo tokko tokko dhugaa tasuma afaanii na baate jechuudha malee jechuu amma isheen garaa kiyya na gubdee amma isheen na dhiisi jennaan na dhiisuu diddee saachaadhaan ana aarsuuf waa meeqa gootee garaa ishee isee gubaa jechuudha. Abbee loofiillee isheen dhiisu abbeen beektu miti namoota tokko tokko beekaa tuffadhee dhiisaara maqaan dha'u amma maqaa abbee kanaallee hin dha'u tuffadhee dhiisaa jechuudha maaliif jennaan Boossee isheen boossee dhiiga boossee jechuudha. Hin gadda hin boonyetti har'a immoo nan dhaggeeffanne seete nan dhaggeeffadha bar namni na jalan darbu. Boossee har'a maal jetti ani barumsa qaba ani maali maali eebbifame ani dhiirota wajjin Dhiiraaf dubartii maaltu adda adda godhe? Sammuu qabaannaan. Sammuun kee noormaalii taanaani dhiiraaf dubartii maaltu adda adda godhe? Qabxii dhiirri fidee fide maal jechuu? Isa kana muudii natti hin qabatin nan beekaa waa'ee barumsaa. Dookimentii agarsiifachuu barbaadde fidi kan agarsiifanna dookimentii kiyya sana bira jira bara. Dookimentii kiyya baattadhee biyyaa ba'e ishii. Kanaafuu ani amma taraa kee taraa nagarii solloqqee kana taraa nagarii osolee kana osolee osolee see muka muka keessa deemtu see qilxuu keessa deemtu kana ani deebiin qabu jechuudha. Namoonni tokko tokkos darbanii darbanii hin jiru. Garuu beekan asirra baasee hin dubbadhu. Xiqqoo nan kabaja. Waan hin kabajuuf jecha nama guddaa nama xiqqoo umurii naa olii amma nama umurii naa gadii kana gadi qoffaa malee nama umurii naan olii baasee dubbachuu hin barbaadu jechuudha. Maaliif namni umurii naan gadii immoo wattakka wattakka waan sodaadhu tokko illee hin qabu jechuudha. Mataa kiyya jalatti buluu qabdi. Naaf ajajamtee buluu qabdi jechuudha. Namni umurii naan gadii naaf ajajamtee buluu qabdi. Namni umurii naaf olii immoo nan kabajaa nama guddaadha. Kanaaf hin tuqu jechuudha. Sirna sirna siraata keessan eeggadhaa. Sirna siraata keessan eeggadha. Uummata koomentii fi namoota tokko tokko warroota fanfaraacaa jinnii seexannitti ishinitti galte isin keessaa iyyitu ganamaa galgala sheexan isin keessaa iyyisiisaara. Dullacha tokko tokko fa'a hiqaabii uffatee na arrabsa. Subhaanallah dullacha bar dhokatee ta'a bar dhokateetu dukkana mana dukkanaa wa'ii keessa taa'ee na arrabsa. Tuffadhee dhiise bar guyyaa tokko irraa dubbadhee hin beeku. Irraan dubbadhu hafuuftuu dhuuftuu warra hiqaabii uffatee dhokatee nama arrabsu irraan dubbadhu ani. Maaliif ofii isheetiif jireenya dukkanaa keessa jirti. Jireenya ifaa keessa hin jirtu. Jireenya dukkanaa keessa jirti. Kan jireenyi itti dukkanaa'e ol baddee gabbaddee afaan baddii jechuudha. Nan dhaggeeffadha hunda isaaniiyyuu garuu deebiin kennuufi jechuudha. Fofokkiftuu hundi ishee fofokkiftuu jireenya dhala namaa hin qabdu. Bakka akka itti na aarsan dhugaa rabbii. Akka itti na aarsani gaafa bakka ol sitti hidhanii sitti haasa'anii kanaaf taraa nagari isaan dudulloota barra isaan dudulloota kanaafanii deebiin laannee fi dudulloota maaliif na angafu warra na angafuu deebiin kennan ishee naan gadii na arrabsitu ishee naan gadii akka fayyoo kanaa akka abbee kanaa naan gadii kana solooloo gaaguratti fannisan amma abbeettii kana gaaguratti fannisu bar abbee kana amma xinnoo si waa dubbatte illee hin boossi. Yoo xinnoo ishee waa dubbatte afurraa afun baafattu kun albaatii ofirratti harcaafti hin albaati xarrrr gootee albaatii harcaafti jechuudha. Abbeen kun amma kana ishee kana faan naan gadi waan ta'eef mataa ishee keessa qaa godhi gadi otuun argee otuun argee jara kana wallaahi nan tuma. Tu haadha kooti yoo fayyoon amma na gubdee yoon qabee seen qaxaqqaxin an namaa miti numan gale hin sobdii naan jedha. Tu laa isheen tufe kana irraa Isheen tufe kana deebi'ee dhufee asii arraabaa jechuudha. Yoon fayyoo fi abbee harkaan qabadhee Finfinnee keessa hin sobdi naan jedhaa isin fayyoon illee naan gadi abbeen illee naan harkumaan qabadhee osoo asii galee biyya kanaa galee furdinni kun narraa hin galiin otoo humnan biyya kanaa fudhadhee galee lafatti hin balleessin isaan qaxaqaxee isaan argisiisee dachee daaraatti gadi makaa jechuudha. Daaraa lafatti gadi makaa jechuudha yoon dhiise. Ammuma reebutti yookaan amma qarxam godheesee caccabsutti hin dhiisu. Bakka hin dhiisu.